inuma birri dhafu inuma mana kana afu yu anille baayen ta'e yu kai jiddu dangale tana ya dufu da ka bakka itti majjechun ya ana ma muta ke ti tile karta o zor site karta maga ke ti jira biti nami chukuni mana kana ana duba o juma o do samana rajiru ijarranne o do ne ti ti samana ta fu ijarranne akkan kabenya kana ke che sene muta ke ti zor site ra hikki kabenya mana kana sarafu ina karta sarafu ra hikki abba barbadde ti zor sis in fu da sarafu ಹಿಗ್ಗಿನ್ ವಾನ್ ಮಜೂರ್ ಸಿಕ್ತಿ ಬೇಬಿ ಅಲ್ಲಿ
isaa daalla'eeti miti nama kana beeketi miti haqa keekee chamaa seena micootana tumtashiiti dadhabatee fide kanaafu inni dadhabbi irraan qabu jedhee dubbachuu wallaaleeti miti ba higgii biroo natti akkasiin hin jedhu ka hin jedhuwe odoo samaanaa dura wanni kun jette eeyyeeni samaanaa keecha gajjiraanne si ifafaan jedha samaanaa keecha jira samaanaa furraan buusneeti ani barroomiiti gabar manni samaanarra hin jiru manni samaanarra jiru mana itti jiraannu sana mana itti ijaarrate itti na fuudhe sana ani isaayyuu hin gaafanne roomiiti jirsa. Eegamee samaanaa wal fuutanii asiidha qabeenyi kun kan horame siigalee jiraami ati waan kana biraa heerumtee samaana sirraa bu'e hin buune eega isa heerumtee asi bar qabeenya hojjetattee fidde kun. Ani roomiiti asitti hime bareeru. Yeroon isa biraa ba'u ani barka kana takka dhugaan qabeenya simee wallumti meersaafniitiin gaafa walitti dhufan irraa qabeenya ilaallama kan jedhu mootummaan kanaaf hime ati isa duuba fooqii istaar faayifii qabaadduu isan ilaallatu inni illee si duuba akkas kun fooqii burjaa galiifaa fakkaatu kana haa qabaatu sin ilaallatu ofiisaati eeyyamamaa ta'ee samaanaatti siin tsaafin garuu ati inni eega guyyaa ni kaa samaana san tsaafattani takka jettanii qabeenya hortan yegaaraa amma siigalee jechi kun oromsi kun siigalee. Amma kanaaf bakka asillee si dadhabsiisu. Siigalee dhiirotee tiyya siigalee. Qabeenyi kaasamaanaa dura jiruu isa si ilaallatu si ilaallatu. Higgii seerri akkas yoo si garuu jaalattanii waliif haramtan firmaa keessa jiraate inni illee heerta. Garuu yoo inni fillee abbootii qabaatee qabeenyi isa duuba qabdusuun isa ilaallatu samaanaa keessa jiraate. Garuu guyyaa samaanaa san caaffamerra haga ni kaa olirraa samaanaa olirraa buustanitti doolchis qabaatan shilingii yagaaraan. Hintsaas qabaattan mani barzaafi yagaaraamu ammoo siigale. Isa barnaan beekaa roomiiti yaadatanii. Ati wajjatuufiti inni mana qilintoo hidhameen ta'e mana hidhaa qilintoo mootummaa yakka ho'iti maa isan ta'echis yagaaraamu. Ati homaan hojjatiin taa'ee itoo daa'imallee qabaatan samaanaa furraa qabaatu yagaaraamu itti kaffee kun higgi irra jira. Garuu amma wanni si gorsoo jiraate deemi iyyattu. Hinjiru gaafa dhufu hinjiru. Nama biraatti ajajjiirtu nama biraatti ajajjiirtu maqaa nama biraatti firashi keessa jaalladha. Amma mana kana nama sadi bichaa ragaa barbaachisa bee namicha kana manni kun eenyuudhaan bitaaf ishii tuqtee gurgure bakka alleqa waan biraan barbaadu furdi beetin kan ishii ta'uu namni sadi ragaa baanan alleqa. Bakka ta'uu baanan birriin akkaamsitu birriin akkaamsiti bakka firii amma birriin asii achi hojjetu kana birrii qabdu kan awwaaluu hin dandeenye gidduu inni si gaafata seera. Inni namichi waan nama sirriitti seera beekuuf nama seera beeku jala fuudhee akka ta'e kanatti gaafanna kan dhugaa 11 biyya arabaa kana isirraa fudhata. Eecha gootee hojiirra turtee. Niitii samaanatii damoosni shijji aanaganaa birri Itoophiyaatti qayyarame yeetaalee bishaan isa keechaa bahu. Maalii warri kaanoo kanatti maalii ni kaanoo kanatti ofirraa buusaa maal isallee akka bittaa shijji akkas ta'uu danda'e. Waan waraqataaf iskiriiptoo wal qabate waan hin jibbuuf ani kanaa dhafan mazazee kana siin jedhame niitii baala sultaanii siin jedhama maseenni daa'ima qabne qabeenya qixxeetti qoodatte oggaa 34 taadaa kan ishii maaltu samaanaa adda godhu. Waan tokko siniin jedha yoo samaanaa dhiirri sinii tsaafi samaanaa dhugaa barreessaa samaanaa dhugaa waadaa walii gala guddamtanii garuu narratti fuudhu akkasiin ta'u sinni kaana hidhee samaanaa moo isirri kasiisinii deeme akka hidhamtan jechuudha. Sigalee saniin booda hojiin qabatte bakka jiraamii harkaan deemuun jira sun
yoon ta'inii gad ati manaa boocha birri oggaa fudhata kootu si gaafachuu danda'a siin jedhe beela. Ati isanaa gaafa yeroo isaan immoo ani deebisuu fanatu beeka jechuudha. Garuu amma qabeenyi oolreedi ifaan ifa jiru mana san immoo roomiti dhugaa rabbii ittiin jiraadha jedhee tanan ijaaree ture dhugaa rabbii wanti hundi kwaaliitiin isaa dhumee jira oduu argite. Bexaamitti garuu erga wanti akkanaa kun jiraate asii wajjin nama lama mari'adhe nama lama wajjin mari'adhe silatu wante waan tokko sitti muu wayye ani dhiyeenya waggaa tokko hin dura maqaan cooti yaa tanan lafa bite hin jiru waan ukiinaa fudhachuuf akkanatti tolutti dheecho maqaan biyya jijjiirsisuudhaaf maalan godhe beektaa jijjiira sagalbichaan maqaa isheetti hin tursiise rabbi waa fidini udoomicoon tun tasa waa taate. Sigale odoo waan heerumtus taate odoo silaa gisee banee daa'ima waggaa 12 irra kaawwannoo jedhu sigale raabe maqaa kiitiin jira baffina garuu gazzaba kiyya odoo deemanii samaanaa wayii firdibeeti isaa ta'u jaarsuma sadi irratti saafatan inni mulcii keechaa baa beektaame deeme maqaa kiitiin raafitti deeffate mana koo sigale gaafa du'ee afur addan mokaa jiraata naamtu deeta hunda obboleettii tiyya wanni samaanaa safaaxan beeku samaanaa fi kaartaa higgaawwini safaaxan hin jiru. Safaaxaan hin jiru manni gaawwitii fi tamaanan mootummaan kanarratti obboleettiitii mirataa siin kennu wanni wanna qabeenya higgaawwii ta'e bitaa jedhuu fi niiti samaanaa qabduuf lafti kaartaa qabu tokko jiru hin daffaramu obboleettiitii samaanaati qabeenya isaa hiriyoo siin jire maal deebiste meenatti migiiftu bati wanna deebisu mana kan koo jechuudha mana kan koo faamilii kootitti gurguradhee wanta hundaa fitee booda laabsi malee makka booda erga samaanaa koo buufadhee naa deebisanii kana walii galee jirra mee karaan kun naa waaxaashi naan. Kiyya birrii ergi yoo birrii erguu baatte nan fuudha naan jedhe kootu seen fuudhi jedhi ega birrii danda bituu barbaaddu ta'e fuudhi jedhi ega jaalala dhugaa naan barbaadne ta'e. Yeroo teetii yennu beeka kana caala wanni sii deemsu hin jiru dadhabne. Kana caala hin jiru wanni nani si gorsoo jiraate haqa boru hin jedhiin waggaa wiitaate deemi inni illee dhabamu bakka inni jiratti fardibeeti inni kaasirraa hin buusa samaanaa maaliif gizee sadi dhabde gizee meeqa dhabde murtii fardibeeti sii kenna sii galee. Sii kenna fardibeeti sii kenna gaafa san yoon mishaashaalillish nagariin ooraal. Kanaafu deemtu achi kana ofirraa buusu qotota oggaa 11 oggaa 20 haga lubbuun jirtuutu samaanaa isaa sirra jiraannaa ati niitii samaanaati. Roomii biyya ani hayyamaa kallee yeroo galee biyyatti samaanaa kana irraa buusu fuugan yeroo isaanii tuggisi roomii biyya yeroon dura galee san jechuun yeroon dura galee too isaanoo jaarsatti erga dhee too sirnaan firri isaa firri kiyya walii galanii eebbisanii akka walitti nu heerumsiisan eebbisanii akka addaan nu fuudhan godhee namatti ergee jennaan hin badee hin agarsiisan hin dide ani maalan godhe seeraan deeme hin bade kana caala maal godhe naan jettamme. Kaayyoo dargaggeeffadha duratti amma duratti ganama gizee liibirraa bahe sikiin koo jalaa seenaa ture immoo kaasuun didee cufaa ture. Egaan cufe naa barreessite maali basalaam nuun dee zaggaa shee roomii yemmuu jennu suusin kun mirjaa gibbisii yennaan deemse akkanatti tikeettiin meeqaa tikeettiin barbaade Itoophiyaa galuudhaaf yeenaan jette iddoo kamiisiin argadha naan jette bakka dhalli jiru kana jirti. Ayek bakka kanaa kana maal nagaa galtaa jire dubbii kana moota naannoo sanatti bitee jirti samaanaa godhattee biyyarraa baate heerumtee ture jechuudha samaanaa godhattee daa'ima waliin qaban jira sadi bichaa wajjin hin taa'an. Amma Dubaayi dhufnaan waggaa tokko kan hojii ta'e ji'a sadi waggaa tokko ji'a sadi samaanaa narraa buusii jettee birri Itoophiyaa kuma 400 naa kennitu malee sirraan buusu jedhee diraama 1700 ergiteef nan ga'u natti xiqqaataa jedhee. Dhagaa jirtan kuma tokko naaniifi innaatti xiqqaata birri Itoophiyaa 400 naa kenne sirraan buusu jedhee samaanaa. Amma maatiin maal jedhanii yookiin kan sigaara kiyya hiikaa jiru obboleettiteeti naan jeessani. Amma kun waggaa tokkotti asirri ishiitiyyuu maal jettee ganaa akka faqqadanii fi faqqannee fi beektu roomii birri kiyyaa nan deema naa faqqadu kaman godha mee maal dubbadheetu faqqachiifadheetu deemini samaanaa kana ofirraa buusu naa wayya. 400 naa gaafate diraama 1700 diraama illee 1700 kan kennite 1200 naa mana taa'echuudha minzaanii abaate hin ta'u jedhee argite.
kada ke ban fadda gode e ga gato ko tin samana muta e makan sambure mana ma shi ma jette ma ti ke ga negala tie so de me kan kamu mani jar su mas te kise ha gan ken ne ku ma di ba fu sani sufra ken dulle ken ne to samana sa kana rabu barbada je isa de takana chu da so yanno na ngit tu du rat na tu pata bizin ga de mali ge fa to isa siru te tiya sirin ira te biya dubartin samana kabdu lafti karta ga ki gawin ma che mi ga o ati du te dala dala ke ti tar esse da qaro matanna du ko be anan ka si ke chana ke chana ina je di bilbila ko sin kenna wara sirati wol ta sifida wan je chule kabdu to be agal akam ta ka si gargar wol ka ba ugara be an matanna du ko ro di kana ka gize gize be tadari ba dan iska kana da fam be def tani wan script of ilu fito ko muster sira sile ji itsa itsa ilu ti e ka yu ase ayo ipsa ke kan dia ja sanara debi mesa sila aga jista tari o fitarar su fakke si telle formata yon argatin akamati da ke mana makana mati jijira birri sana o wala ka je tutti tarka fi ta kade mun dalle su metti na hima bole ta kai shigala to na ma dipa to ko har so da falmi go ta ne bari wanti ci yada nagar gari gafa ne ga gafa duftu yada nagar gari da ka gargar sa barba cha ti dufte jammarte garwa sitti mo mara dofta je chuda ka wani tofta wai har ka si ba su tabba mana tana ta fakkata wanti ci sama na da ali yayin da makanke yala gafa wa na magafatta rakannan gafattu furmata barbaca gafattu wanta ef ya da na bici sun lafa sini kawo lappeti fudadi ya da ce lappeti fudadi ko ji ti ku yala kanafu la herute tiya herute kayo ne ma masha Allah ya ni kayo so ya ni kayo ko sama na kana dai mi kura musu wanda dai ararama ko ani jiya ne fude hi kun barbada kana boda kayon sera no ke selafa ega jiya ni kari ka tutai ni kari mu kota na jiya laki ani jiya jene ani jene bar jiya boda sama na demo na jere ju dare kayo no gala ma jette saka mutu bua ani yo yo wali gala ni yo wali galte yo busa ni ko jiya la mutu bua wali galte yo disa ni kada mu se tunna bichi kana ka duwa mutu be Formanishi yo isuma lady chef abail majidi yo araram te alkala man leta te wajimbulte jette irana foyana fo ligadi wolo furra manichi si oligadi ta urra ilma fi abale oliti talata go churra mucha waka kula sadde di manni gafa maka mucha tinanne si abba oliti jara gubu danda amalle wa heddu tu mamachu yo dande se araramu
yo andan danyo kama sai lati ne da kashin sinjin ya da ke shi fatin jirin akashin sinjin ta tiyon dem nan male da ke ta kof da lati sa of you know son no sin barbadi kodon sinde goli of the chuta ni ko menge ta kan ne ka sinjin da ba kiki male ba kita e kima gurgurun dan ne su ba gurgurun dan ne to e ke ta gurgur ta la raga ta sa di sinti bada ta ore ga di kamun dan de so kam ma sinti ha softu mu ta ba dan ne bitu e nyu ne da ke bitu anika amma barcin mari akin fanko de a cigare to feran de mu an akan bo na mu dibi to ko sai polo da sun ta daga na ma gana da la na ma me ka ta amma di barbaci shi da makana de mi mana shara ti yadu da ben jira la fani jurum be ku jette barbaci su kab da na makana barbaci shi sa dura in idoni jurum be to mi di abba mana ko waga makana da ben jira barbaci jira kana dura le wa me di a chudi de jira ette iya tagal fatta akasamana na rabu sibaram makana ite na kay jitta iya tagal fatta dende sa mane abalu abalu wanne akas godi askontore chontore kon simba chiku kan malle ko ko afro to ko si gafa tene ba odo ne ma se tti chu ne ma i firdi beti ga odo ne kay si gafa chi sa ni si lubilla wala firdi beti ni si rat gal chi digale obone ti farso farso radu ge to ko fo fo de go to te da ka ba walta kana fu ruti ya sibusu ne da galato mi wanda ba fa duke sai daga fofi si gargaru da da kana ku kayo di si janna da kanjo dubban ne ga sai da so ka ba te ni follow go na romi anime amman amman du fero ma ta go ba ga ko to ba ga cha si min ya cha ba roman mu ki ya kana ori follow to chi arara man tai wato arara mani gari da abada yi mashi ti kamen ya yi cha gari da ima kaban ti ku gari ci ma barbado je charger ti bari si ci ma lem barbado multi bram barbado je ti hajara to jine an le sana jira bi ta ima ragaban nan yo dan da sai gorsi akka sitti si kren min na ga ilman ke cha da bala mani wa si sina takka jira lamma tan min min ta gabu ko ya mu wanda nan iru ma amal masasan tola to amal masasan akka amal sati ti kaba to dubarti mana walla to mala be bi kabe ya kana nusina to na umma dusa to fara jira yo le dira e fenu ya tezala tiji no emo se fena sinirada dalle eh